Eerumteettamoo ammallee mana teessaa. Jedhan ijoolleen durba. Ijoolleen durbaa lama. Akkamiin eerumnaa? Yoonni nutti ergate ijoolleen dargaggeessaa abobbaaf dayeetoo qaraxa jabeessa. Abobbaadhaaf dayeeta amirii jajjabeessa yoonni maqaa keenya dhaye ijoolleen dargaggeessaa. Amma mucaan abbaa baluu kun sireerumarra ciisan qabaa amma mana keessaa. Jedhee abobbaaf dayeeta amirii jabeessaa maal maqaan sireechaa silumaa waddeessaa bultuma jaljeessaa wal jaallatanii jennaan lafa yoo wajjin rafa maaluma balleessaa jettee. Jaallataa sodaataa fayyinaan illaa jennee raayyaa. Jaallataa sodaataa jira ijoolleen sababa qarataa jaallataa sodaataa inni kun egaa daawwan isin ilaallata. Gariinis immoo fuudhaam. Himmiyyee. Naa fuudhee jedhee jireenyi kun egaa akkuma beekanu akkuma gammachuun jiru rifaasuunis jira mire. Biyya duniyaati waan ta'eef gammachuu waliin qixxaatu. Waliin qixxaatu. Oduu tokko jira. Marhaabaa. Hin fuudhee jedhan. Tole. Yeroo fuudhee ka'uu qabeenyaan inni qotee bulaadha. Marhaabaa. Kaadima mana keessaan qabu. Eeyyee. Isiin hamilii horatte. Guyyaan keenyaan deesse. Marhaabaa. Yeroo kana inni ganamaan hiikkatee horii isaa dhaqee qamadatee qotaa oolee galgala keessa dadhabe. Nama qotee beeku beekasa kana tole. Akkasii barqaanni isaa hiikkate. Yeroo inni dhufee mana ga'u. Marhaabaa. Gindoo isaa lafa ga'atee kara mana diinqaa ol laqee amma. Yeroo dhaqu diinqa laale kushiinaan waa tokko ibiddiin qabbanaadha ibiddiin qabsiifamne. Ollaan qaawwaa wayiin finne. Karuma dhaqu dhaqeedhuma haadha manaa deessee ciiftu bira taa'e. Tole boo. Yeroo inni ilaalu fuuldureessi saanii wayitu ta'a. Mooqa fakkaata saanichi. Jennaan ilaale cal jedhee saanitti ilma kana ilaale. Isiin immoo isa laalti. Jennaani maal ilaalta mooqaam jetteen. Tole. Beekaam jedheen. Deenciisaam jetteen. Tole. Qoteenii keem jedheen. Tole. Tole. Lafattiin gannaqaam jette. Nanarraabaam jedheen. Lafatti rirriita nan irratti sidiita ka'e. Allahu akbar. Ramshaa dhufaa. Kabajamtoota hirmaata sagantaa keenyaa waacoo miti waatirraa baratamaadhaaf. Waa kassabachuun, waa guduunfachuun gaafa nama fayyadu qabaadhaaf ustaazii keenya akkanatti dhiyeessan. Keessumaa qonnaan bulaan akka irraa miti ganna dhufuu jira. Gaafa qotee gale dargaggoon gaafa buna mannee 20-30 dhaabee galee diinqa ho'aatti yoo ol galee waa guduunfatee qabaatee amijjoo isaa kanaan ucuffataa mooqa isaa kanaan abbuuqqataa. Hedduu hedduudhaan isa isaa kadhataa. Inni kaan egaa isinitti muun hin jabaataa jabanatti isaa qucuffataa. Jabanaa jechuun kun caatiidha. Caatiidha. Caatumti kun haasaa jedhaniin bara tokko. Maraabaaf boophaan isin ajaa'ibu. Caatumti kun haasaa qaba jedhan haasee. Dubbii kaasaa eeyyee. Dubbii kaasaa. Yaa rabba samaa yoo lardee. Caatii kanayyii. Qaallichuma tulma qamamu malee. Tole. Sangaas hin qotan. Buna sin araman. Innis hin ta'u. Ajaa'iba. Gadi baanii sin qaraan. Hin qaraasisanus. Inuma qamamu inuma taa'u. Jennaan guyyaa tokko yeroo isaan gara makaanii cabsachuu dhaqanu. Tole. Caatumti kun waa jedheen jedhan. Namooti wajji jiraatan kun nama taazzabaam yeroo tokko ta'e. Ajaa'iba. Jennaani akka jedhee jedhan. Eesii jedheen jedhan abbuma caatiitti naasaa. Tole. Ajaa'iban jettuure. Himumoo dhiisuu laatatiin koo garri kun qacaatii kana sin qaqqamaa hin dhaabas immoo garuu galanni kan rabbiiti. Nan qaaminaan jenne kana qaamii qofa taatanii ta'a. Na argattu narraan kaatu na dhabdu lafaan kaatu jedhan caatiidhaan. Ajaa'iba ganama hangafa laamiree yoo si argatte malee. Na argattu narraan kaatu na dhabdu lafaan kaatu. Qabeenyaa kee aramaana nyaatu warri kan kee kan abbaa qabeenyaa taatu jedhan. Allahu akbar. Caatuma kana tuyyuu gisee aaree kareedha ajaa'iba. Akkana jedha. Hundi nu haa tiksu malee. Ani barbaadu nama raatu na argattu narraan kaatu. Yoo na dhabes lafaan kaatu. Abbaan na qaammatu nama na dhaabbatu jechuu barbaada itti fakkaata. Uuma karaa. Allahu akbar. Uummata dargaggoo, uummata sawaa, uummata garaadoo. Ummata dambii, ummata qabatan diinii nabii. Sallallahu alaihi wasallam.
rabbi nu hamil keeysu Amiin. Waan faranjiin tokko jedhe qofa isinii dhammeessu. Faranjii tokkotu maa kana rabaa qofaa sobnaa asa in salaachisaa jira jedhan. Faranjii jiru jedhani. Maa faranjoonni sallaman jiru. Chaaliyaa argeera Afrikaa TV keessa. Garuu isin caalaan beekuu dhiifama. Otuu salaachisuu tarii quraan harkaa ba'a. Iddoon mas harkaa ce'ee jennaan quraan immoo yeroo nama harkaa ce'ee ofumaa irra buufachuu nama tola natti fakkaata isa namni namatti muru. Amma immoo koreen dadhabee aaraa jira mucaan tokko achumaan qara'ee dhaqee sirrii galcheef jedhan sirrii galcheef jennaan yes thank you jedhe salaatuma keessa hoo salaata keessa yaa rabbasa maal Allahu akbar silaa baacoona naamala dhagaa akka tokko isinii dabala akkuma kanatu salaachisanuu yeroo quraan harkaa badee jedhu saffii ittaanee inni jiru kun itti meera. Isaan hin didu ofii sirreeffachuudhaaf didu itti meera dhabee dhiiseeranni kun dallanee. Isaan godaasuni ammallee ni mamne se'anii ol qabanii qaraanii ennaan isaanas itti mameeran didan malee jiran jiran. Qaayidaan isaa waa'ee yeroo tokko waa'ee qotee bulaa softaa. Yeroo tokko waa'ee imaamaa haasoftaa. Yeroo tokko immoo waa'ee faranjii haasoftaa. Yeroo tokko immoo waa'ee dargaggeessaa haasoftaa. Maaliif waa'ee naggaadeen seenaan qabu waa'ee buna naggaduu irratti. Eeka ammas matoo gabtaan jechuun. Kan naggaadee kan. Eerumteettamoo